kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent.oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. birmadummaan oromoo dafta dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. kamisa caansa 11/2017 yooyyaa nageenyi badhaadhaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamu kunoo gaarras beellama keenya kabajnee qophiilee keenyaarraa qabannee dhiyaanneerra qophiilee keenya waliinis kan wal isin barsiiftuu fi isin keessummeessuun kan isin faana turtu aan falmattuu lammii akka toora qophiilee keenya guyyaa har'aatti kan haasa'anu oduudha dhaamsi raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa fi qophiilee keenya biroonis yeroo isaaniitti kan gurraan isin geenyu ta'a dursa oduu keenya guyyaa har'aaf dhiigii dhugaata. fayyaayu dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamu oduu keenya guyyaa har'aan isin dhageessisaa oduu waliin hantiikii dhugaasaati. roobii kaleessaa godina qeellem wallaggaa aanaa sayyoo magaalaa dambidolloo keessatti ergamtoota mootummaa kurneeffataa wayiidhaan rasaasaan alii laman lama keessaa namni tokko battala sanatti lubbuun keessaa godaanee du'aan yoo hadabamu namni lammaffaan ammoo rasaasaan illiimamee hospitaala kan seenee fi yeroo ammaattis du'aaf jiru gidduutti kan argamu ta'uun gabaafameera. ergamtoonni mootummaa kurneeffataa wayiidhaanii habarraa fi magarsaa jedhaman kun godina qeellem wallaggaa aanaa sayyoo magaalaa dambidolloo ganda duwwaa shan keessatti battaluma rasaasaan aleelametti kan du'e abarraa namni jedhamu kana dura achumaa godina qeellem wallaggaa aanaa tajjoo walal jedhamutti bulchaa kan turee fi yeroo hojii bulchiinsaarra ture kanas dargaggeessa oromoo tokko achuma aanaa tajjoo walal keessatti kan ajjeese namni kun dargaggoota oromoo godina qeellem wallaggaa kabiroos cafaqsiisaa kan turee fi mana hidhaattis guursisuun gidirsaa kan ture ta'uun yoo himamu gochaalee ammeenyaa ilmaan oromoo irratti raawwatee fi raawwachiise kanaanis ergamaan wayyaanee habarraa jedhamu kun aanaarraa gara godinaatti ol guddifamuun hanga roobii kaleessaa galgala yeroo du'aan adabamuuttis hojjetaa bulchiinsaa godina qeellem wallaggaa ta'uun kan ilmaan oromoo fichisiisaa ture ta'uutu himame. haaluma wal fakkaatuun namni lammaffaan isa waliin rasaasaan aleelamee du'aaf jiru gidduutti argamu magarsaa kan jedhamus hojiilee diinummaa wal fakkaatu ilmaan oromoo irratti raawwachaa kan ture ta'uu odeeffannoo maddeen keenya magaalaa dambidolloo irraa arganneen beekuun danda'ameera. sababa tarkaanfiin aleellaa gootota ilmaan oromoo aanaa sayyoon irratti fudhatameefis miidhaa isaan ilmaan oromoo irraan geessisaa turanii fi itti jiraniin kan wal qabatu ta'uu fi tarkaanfiin akkanaa kunis kan roobii kaleessaa abarraa fi magarsaa irratti fudhatame kana waliin yeroo shanaffaaf gootota ilmaan oromoo godina qeellem wallaggaan ergamtoota diinaa irratti fudhatameen ergamtoota wayyaanee ja'an aleelaman keessaa namni sadii ajjeefamuu fi kaawwan ammoo madaayuu kan himan jiraataa magaalaa dambidollooti. bal'ina oduu kanaas hawwii gadaa akka taanutti dhiyeessiti. godina qeellem wallaggaa aanaa sayyoo magaalaa dambidolloo keessatti basaastotaa fi ergamoota kuloneeffataa mootummaa wayyaanee lama irratti tarkaanfiin ajjeechaa fi madeessuu gootota qeerroowwan oromootiin fudhatamuun akkuma kana duraa itti fufee jiraachuu kan himan jiraattota qeellem wallaggaati. galgala kaleessaa gaafa roobii caamsaa 10/2017 godina qeellem wallaggaa magaalaa dambidolloo aradda duwwaa shan bakkuma torbee darbe basaasticha masarata jedhamu haleelanii itti ajjeessan sanatti har'as basaastotaa fi ergamoota kuloneeffataa mootummaa wayyaanee lama kan maqaan isaanii Abarraa fi Margaa jedhaman irratti tarkaanfiin addaa fudhachuun Abarraa yeruma sanatti kan du'aa fi hiriyaan isaa Margaan kan jedhamu rukutamee du'aa fi jiruu jidduu jiraachuu himan namni kun
Erga warraaqsi walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa Oromoo jalqabee as tarkaanfiin akkana qeella Wallaggaa keessatti qofa gootawwan qeerroo Oromootiin yeroo shanaffaa kan fudhatamee fi abarraan dabalatee namni sadii ajjeefamuu himani. Muuxannoon qeerroowwan qeella Wallaggaa irraa fudhachuun guutummaa Oromiyaa keessatti tarkaanfiin wal fakkaatan ergamoota koloneeffataa wiyyaanee irratti fudhachuun itti fufuu akka qabu jiraatan godina qeella Wallaggaa irraa xiqqi dhugaasaa bilbilaan dubbise akkana jechuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himan. Dagaluma kana sa'aatii naannoo tokko fayyisa naannooma magaalaa Dambiidoo ganda duwwaa isaanii keessa lafuma hin gadda masaratiin itti ajjeesanidha. Namicha Abarraa jedhamu kan jalqaba dhahame. Inni dhahame erga du'e booda namni biraan immoo gaafa inni fuuchi dhaqu rasaasumaan innis dhahame achi dhaqan inni lammaffaa margaa jedhama. Inni jalqaba dhahame kun Abarraan geen hojii isaa maali? Achuma godina qeellee Wallaggaa haanaa kam keessammoodha kan inni dalagu? Aanaa tajjii wal jedhamu tokko yeroo bulchaa ture dargaggeessa tokko rasaasaan dhiyaajjiisera yeroo yaala ture viyoon illee jabaate ture yeroo sana yeroo inni dargaggeessa sana ajjeese ammoo as magaalaan duratti argatanii qeerroo tarkaanfii yoo ture. Dargaggeessi inni godina qeellee Wallaggaa haanaa walal kana keessatti ajjeese kun maqaan isaa eenyu jedhama laata dargaggeessi namtichi Abarraa jedhamu kun ajjeese? Dargaggeessa illee maqaa isaa jalatti yoo hin jabaate ture yeroo sana yeroo mormii jabaate ture sana keessa bulchaa waan tureef tajaajila walal irratti bulchaa ture namichi amma duubuun yeroo sana dargaggeessa ajjeese maqaa isaa illee ammas yaadu. Amma gaa namtichi dargaggeessa kan ajjeese amma immoo ilmaan Oromoo kan godina qeellee Wallaggaa magaalaa Dambiidoo keessatti ajjeesan kun yeroo ammaa maal hojjechaa jira? Eessas hojjeta godina qeellee Wallaggaa keessa? Aanarraa keemma sadarkaa magaalaa jiran aangoo isaallee ni banne sadarkaa magaalaa jiran guddatee jira. Namni lammaffaan erga Abarraan ajjeefameeti innis waliin rukutame kunoo gaheen hojii isaa maal firoomas qabu jedhama Abarraadhaa wajjin isaan waliif maal ta'u inni immoo maal hojjechaa ture laata armaan dura? Isaan akkuma isaanii hiriyaa ta'anii adeemalee maal akka ta'an jiru firas jedhamaa ture garuu maqaa isaa margaa ta'uun beekamalee waan nu godhee qabamaa. Amma gaa tarkaanfiin akkasii kun ergamtoota wayyaanee irratti ergumaa mormii walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa saba Oromoo mirkaneeffatuuf uummanni Oromoo geggeessaa ture labsii yeroo atattamaadhaan qabbanaa'as yeroo meeqaffaaf kan qeerroowwan magaalaa Dambiidoo tarkaanfii akkasii fudhatan? Tarkaanfiin kun yeroo shanaffaan itti fakkaatu shanaffaa kan lubbuudhaan ba'an akkuma beekan suuraa namoota lubbuun darbe masalaata lubbuun darbe ammas Abarraa lubbuun darbe tarkaanfiin kun deddeebi'ee jechuudha. Egaa tarkaanfiin akkasii kun guutummaa Oromiyaa keessatti osoo fudhatame fakkeenya gaariidha kan qeerroowwanii fi qarreewwan Oromoo kan godina qeellee Wallaggaa fudhataa jiran kun uummatni Oromoo bal'aan tarkaanfii akkasii kana akka itti fufee fudhatuuf akkasumas immoo bu'aan tarkaanfiin akkasii fiduu danda'u maal sitti fakkaata asumaan dhaamsas yoo qabaatte uummata Oromoo bal'aa osoo dhageessifatte? Dhaamsi uummata Oromoo qabu yoo yaalatti ta'e harmeen haayiluu asuma mucaan biyya kanatti mucaa isaanii jala ajjeese agaagin ta'u mucaa isaanii ajjeese irra taa'e jedhee achirratti akka inni rukutan yaalatu asuma Dambiidootti mucaan tokko mucaan naannoo Dambiidoo tokko ta'e obboleettii achuma irratti akkuma isheen dhaamtu beektu ammas qeerroon Dambiidoo gumaata nabaafachuudha jedhee Abarraa irratti margaa akka argute isaan immoo Dambiidoo irraa muuxannoo fudhatanii wayyaanee jala deemtu akka isaan tarkaanfii wal fakkaataa irratti fudhatanii kanaan dhaamsa qaba. Kun kanaan otoo jiruu mootummaan koloneeffataa wayyaanee kallattii argate cufaan dugugiinsa sanyii ilmaan Oromoo irratti raawwachuu fi dachee Oromoos qircuutti muratee kan jiru Oromoota sababa hanqina roobaan haalota godina Harargee lixaa fi Harargee ba'aa muraasa mudate sababeeffachuun gannoottan muraasa dura mootummaa lammiisaaf dhimmu of fakkeessuun kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa kan qubsiisee ture keessaa Oromoon kan dura godina Hiluu Abbaa Booraa jedhamuun beekamu kan dhiyeenya kana immoo mootummaan wayyaanee godina Bunnoo Baddallee jechuun jijjiire keessatti lafa argamu kan bosonaan haguugamee fi jireenyaaf hin mijoofne kan qubsiifamanii turan erga guyyaa bakkas qubsiifamaniiti bakki sun jireenyaaf mijatuu dhabuu bulchiinsa naannoo sanitti deddeebisanii beeksifataa turanillee furmaanni tokkollee kan hin kennamniif waan ta'eef isaanis erga yaalii jibbaataa akka bakki jijjiiramuuf gaafatanii dhabaniin booda tibba kanas gara Oromiyaa baatti lukaan deemanii galuuf murteessanii himala eegaluun dhaga'ameera. Ilmaan Oromoo qaama dirmattuuf dhaba godina Bunnoo Baddallee jedhamu kanarraa ka'uun kiiloomeetira 190 miillaan erga deemanii booda kaleessa magaalaa Jimmaa ga'anillee gama mootummaa irraa gargaarsi godhameef kan hin jirre garuu mootummaan wayyaanee kaayyoosaa jalqabaa kan ta'e saba Oromoo gama danda'e hundaan fixuu waan qabuuf ilmaan Oromoo lubbuu ofii baafatuuf beelaa dheebuu haduu qabban osoo hin jenne imalaa jiran kana fixuuf jecha akka bakka irraa baqatanii himala eegalitti deebi'aniif qaamonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee dirqisiisaa kan jiran ta'uun yoo dhagaamu
baayina namoota kana 300 ga'an keessaas lakkoofsi daa'immanii jaarsolii fi hawwanii harka guddaa ta'uu fi miidhaa guddaaf qaamni saaxilamaa jirus qaamota kana ta'uu odeeffannoo maddeen keenya gamasii irraa arganneen beekuu yoo danda'amu haala kanas kallattiin oromoota rakkoof saaxilamaa jiran kana qoratuuf yaaliin bilbilaan taasifne arraaf hin milkoofne ta'us gara fuulduraatti akkuma milkoofneen qophiilee keenya taanan keessatti kan isiniif dhiyeessinu ta'uu keenya gamanumaan isin yaadachiisuu jaallanna. Oduu keenya taanuun ammoo mootummaan kuleeffataa wayyaanee baatiiwwan afran darbaniif saboota ollaa oromiyaa hidhachiisuun ilmaan oromoo irratti duulchisee lubbuu fi qabeenya saba oromoo danuus qisaasaa turuun akkuma yaadatamu erga wiixata darbee asamoo tooftaa biraan kan gadi ba'e mootummaan kuleeffataa wayyaanee pirezidaantii mootummaa naannoo Sumaalee Abdii Hillee fi pirezidaantii Oppiidiyoo Lammaa Magarsaa akkasumas itti aanaa Lammaa Magarsaa gara Haanota Godina Harargee ba'aa kanneen akka Haanaa Cinaaqsan Haanaa Baabbileef kanneen birootti bobba'uun uummata Oromoo dhiifama gaafatu mata duree jedhuun diraamaa sabaa hojjetuuf carraaqaa kan jiran ta'ullee Oromoonni Godina Harargee ba'aa Haanaa Cinaaqsanii fi Haanaa Baabbilee itti aanaa Lammaa Magarsaa pirezidaantii Oppiidiyoo fi pirezidaantii naannoo Sumaalee Abdii illee mormii jabaan dura kan dhaabbatan ta'uun yoo gabaafamu yeroo qaamonni kun bakkas jiranis ta'ee erga jarreen achirraa godhananis raayyaan ittisa biyya mootummaa kuleeffataa wayyaanee uummata Oromoo cafaqaa akka jiru kan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himan jiraattota Haanaa Cinaaqsanii fi Haanaa Baabbileeti. Gabaasa guutuu oduu kanaa Bulii Bakkoo akka taanutti wal duraa duubaan dhiyeessa. Godina Harargee ba'aa Haanaa Cinaaqsanii fi magaalaa Baabbileetti uummanni Oromoo bulchaa naannoo Oromiyaa kan ta'e obbo Lammaa Magarsaa dhufa jechuun wayita ba'ee eegutti kan naannoo sanatti argame pirezidaantii naannoo Soomaalee Abdi illee loltoota mootummaa kuleeffataa wayyaaneef marfame itti aanaa obbo Lammaa Magarsaa qabachuun uummata Oromoo Haanaa Cinaaqsanii magaalaa Baabbilee gowwomsuuf wayitanni yaalii godhutti uummanni Oromoo aanaa sana biyya keenya gannuu dhiisii ba'e jechuun mormii guddaa irratti kaasaa turuun dhagahameera. Wayita uummanni Oromoo biyya keenya nuuf gadhiisii ba'e jechuun irratti dhiichisanii abdii illee salphisanitti loltoonni mootummaa kuleeffataa wayyaanee uummata Oromoo gadda ilmaan isaatii gaddee hin xumurin uleedhaan dhaanaa akka ture dubbata jiraatan achirraa xiiqii dhugaasaa bilbilaan odeeffate tokko. Gadda ture duraan Lammaa Magarsaatu dhufa jaanii uummata sabanii baatanii manni baanii tuma Lammaa dhufa jaanii raayyaan ittisa biyyaa uummata irra tarkaanfii fudhate. Tarkaanfii attamii uummata irratti fudhatan? Kaan uleedhaan reebuu kaan ni kabalu uummanni kanuma garaan isaanii gaddarra jiru. Oromoon tuuta kanniisaa Lammaa Magarsaa jennee dhiichisan raayyaan ittisa biyyaa uummata deebisanii kaanis ni reebanii mana barnootaa haaskuul Haanaa Cinaaqsan magaalaa kanaatti taanii ol geenis. Uummanni biraan Lammaa dhufa jennee baay'ee gammadanii turanii har'a waa'ee uummata keenya kan nu biraa kufee qaawwara eegamees guyyaa irratti dubbannu jennee hamileedhaan baadiyyaa kan hundi irraa ba'anii raayyaan ittisa biyyaa uummata reebee tumicha raayyaa ittisa biyyaa kaadhaan bakka bu'ee abdiileen dhiifama uummata gaafata. Maali dhiifama attamii gaafata abdii illeen erga uummata Oromoo nama meeqaatama ajjeesee kaan lafarraa buqqisee maal jedhee gaafata dhiifama? Kuni waan isaa nuti beektis namni eega dhiigamee dhangalaasan lolee sinirra banuu kiyyaaf dhiifama nuti obboleeyyiin turree jaa. Kun abshaalummaa irra fakkaatti kartokkoonis uummanni nuti hedduu ittiin gammanne yeroo sanuu manguddoonni lolanii. Erga Lammaa Magarsaa dhibee abdii illee uummatni lolaan itti ka'ee dargaggoonnis wallee adda addaa dhageessisanii dhagaa dhumayyuu akka itti darbachuu erga godhanii booda raayyaan ittisa biyyaa mootummaa wayyaane gidduu seenee uummata addaan facaase waan jedhanoo laata. Eeyyee raayyaan ittisa biyyaa jalqabu magizee isaan seenaa turanuu nama reebaa turan isaan yeroo sanis jalqabu magizee abdiileen isaan seenanuu. Uummata Lammaa Magarsaa agarra yeroo irratti tarkaanfii fudhatanii nama kaanis ni kabalanii kaan ulee reebu hedduu uummatatti dheekkamu. Guutummaadhumatti egaa uummanni Oromoo ka godina Harargee ba'aa Haanaa Cinaaqsan dhiifama abdii illee gaafatu dhufe sana irraa hin qeeballe mormiidhaan deebise jechuudha. Ayee kun dhiifama akkamitti godhanii bira egaa waan hin dabalamneef meegummaa tanaan egaa lubbuu wareeganii kaanis qabeenya meeqasaman. Egaa akkuma beekamu yeroo baay'ee mootummaan naannoo Sumaalee akkasumas immoo hidhattootni naannoo Sumaalee kun uummata Oromootti ijaarummaa ergaa kara biraa immoo jala deebi'aniiti kan isaan yeroo adda addaatti uummata Oromoo haadhaa ajjeesaa mana irratti gubaa turanii. Ammas immoo sadarkaadhuma mootummaatti guddatee tooftaatti uummata soban hin fakkaatu waan kun itti dabalee immoo rifirendamiis gaggeessuuf jedhu waan jedhaa jira waan kana quba qabda laata. Inni sun akkasuma fakkaata kan saamichumaaf deemu malee dhiifamaaf ni fakkaata gizeen laalu. Dogongora gaafa soo lolarra banuu waan beekanii jiran itti amananii waan jiranidha. Amma dhiifama gaafachuun isaan hin barbaachisu. Dhiifama kanarra dhaabbatanii waan biraa akka barbaadanii na fakkaatan. Sanaaf iyyuu gaamee akka Oromoo tokkootti uummanni Oromoo attamitti eeggatuu qaba dammaqee waan gara fuulduraatti itti deemu kan attamittiin ofirraa ittisuu qaba waan kun sobas ta'uu beekee uummanni Oromoo walii dirmatee attamitti diina kama cufaan itti dhufaa jiru kan ofirraa deebisuu qaba jettee.
yaad dad am sakami kab do motoromo ballaf man yaromo ra andi legetun gamu baka itan amma sole duras motu moromo samu dakwan mulla takati kabani man yaromo harmon danu koppai akshaluma tani tisne ubate koppai de israel goba yenina yaad kamara haluma kanan ana babilet presidenti nanno somali fi itiana presidenti nanno oromia ummato oromo erga ajjesani qef qabenye sarra godansani bod ammas go womsuf yali hagodamale itti milkon manni ana babiles mormi jabandro abbacature kanjir jirata accirati radio sagale wala bumma fi mutok Halo, saya presidenti Motuman Anno Sumire Kuatil, jadi presidenti Anno Oromia si Anasa di kata. Ayega dagifatu radio segeli wala bumma oromia odun kenya kabuyi arra haganuma kopile kenya fan wolin turti gari kabadda Ilman Hayyana Gifatota Radio Segale Walabuma Oromia Dan Latamo Ammas Kopilin Kenya Kuma Itifu Fistijira Walledu Mayegalli Kanawalin Taka Samo Itansu Namo Kopi Kenya Itanu Tamsa Radio Segale Walabuma Oromia Kanduya Harrafif Sabalo Kadirif Gurra Kalbi Halannu Ammas Turtin Kesan Radio Segale Walabuma Oromia Walinya Tauga Atanu manu tisama flalaba Furmata ladu ya wakayo jaba Atakananu tisama flalaba Furmata ladu ya wakayo jaba Aranu beinu tokuma Jare narabadanko Confidenti baranu Karansanu taho Aranu beinu tokuma Jare narabadanko Confidenti baranu
Oromiyaan osoo harka kolonii warra Habashaa jalattiin kufin dura biyya mataa isii dandeessee bulchiinsa sirna gadaatiin bultu Oromoon saba bilisaan biyya isaa keessa jiraataa ture akka ta'e seenaatu dubbata. Osoo daangaan addunyaa biyyoota addaan gulan teessu kun hin sararamin dura garaba diimaa irraa hanga walakkeessa biyya Keeniyaatti lafti diriiree jiru biyya Oromoo ta'uu dhoho isaa osoo hin ta'in seenaa dhugaatu mul'isa. Jalqaba hangafa sirna koloneeffattoota Habashaa kan ta'e Minilik qawwee warra dhiyaarraa ergifate tumsa godhachuun Oromoo bakkoota garaagaraatti waraanee eege cabsee booda Oromiyaa baallii kolonii isaa jalatti galfatee gabrummaa hamtuu keessatti ilmaan Oromootiis kuffisee qabeenya isaanii saamuu qofa osoo hin taane lafa Oromiyaatiis ciccire erbetti deebisuuf Oromummaa dhabamsiisee Itoophiyummaadhaan liqimsuuf kan karoorfate ture. Akkuma lafa Oromoo weerarreen jalqaba irratti dachii gama baha Oromiyaatti argamtu mootummaa Faransaayitti eega gurgurate gaafa aangoon dhaalmee kolonii mooticha Habashootaa Hayila Sillaaseetti dabartee marroon barcuma aangootti ba'uu isa gahe ammoo ilmaan Oromoo kan gama kibba Oromiyaa jiran lafuma waliin mogolee mootummaa Ingilizitti gurgurachuun booda kana ammoo kan carraa aangootti ba'uu milkaa'ee quxusuun koloneeffata Habashaa wayyaaneenis Oromiyaa impaayera Itoophiyaa jalatti gombifamtee turte walakkumaa seenee addaan qaanxeessu itti fufe. Hawwiin isaa akkuma koloneeffattoota isa dura dabreessanitti Oromiyaa unkaa fi boca dhorkee qinitti deebisuu qofa osoo hin taane humnaa fi baay'ina Oromootiis xiqqeessuuf tooftaa addaa wixineeffatee as ba'e. Akkuma karoorfatettis kutaa 11 kan Oromiyaa keessatti Oromoo yaammattu san kutaa tokkotti gunnuufachiisuuf waan mudhiidhate fakkaata. Tarraayyaa fi asaboot wambaraa fi matakkal inuu seenaa dhibooyte dhiisiiti. Dhiheenyuma kana turtii waggoota diidamootaa kana keessa osuma nuti beeynu lafa Oromiyaa irraa magaalota gurguddoo akka jijjigaaf adaree biyyoo bobaa ambaa jalatti galchee dirree dhawaa fi handhuura Oromiyaa tan finfinnee harka Oromootii baasee kallattiin harka isaatti akka bultu godhuun Oromiyaa qaanxeessuu fi ciccire erbetti deebisuuf akkasuma ilmaan Oromootiis baay'ina isaanii xiqqeessuuf hayyoo fi karoora abbootii isaarraa dhaale san cimsee kan itti fufe ammaas yeroo biraa caalaa shira isaa Oromoo irratti kan hammeesse Oromiyaa irratti saaminsa kan jabeesse akka ta'e ni hubatama. Yaa uummata Oromoo, biyya abbaa keetii Oromiyaa akkuma dur walabummaan turte san walabummaa isii san ammaas deebiftee gonfachiisuun biyyeef dandeesse gootu malee akka ajjeechaa fi saaminsi qabeenyaa sirraa hin hafne beekuun dirqama. Walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa keessan gonfachuuf ammoo qabxiilee armaan gadii muraasa kana qalbeeffachuun murteessaadha. Akkuma dhiyeenya kana gurraa qabdu daangaan Oromiyaa bahaa hanga kibbaatti bakkoonni wayyaaneen poolisii addaa Somaalee fayyadamu weerara sirratti gaggeessaa turan san gootummaa keetii waan hin milkaa'iniif amma ammoo tooftaa araaraa fi rifirandamii jedhuun dahatanii lafatee xiqqoo si harkatti hafte tan dharaan si harkaa baasuuf Oromiyaa daranuu muruu fi ciruuf itti fufuuf warri maqaa Oromootiin daldalu ergamtoonni wayyaanee OPDO wayyaanee waliin shira xaxaa jirtu kun tooftaa hamtuu dhoo isaan si awwaaluuf baafatan akka ta'e ifatti firraa baruun shira hamaa kana sagalee takkaan didaddu biyya kee abbummaan irratti dhumtee eeggachuuf harka wal qabaddu. Diina kee ergamtootaa fi jala deemtuu alagaa mara takka takkaan funaan hungalaafachuun tooftaa qabsoo keessaa tokko akka ta'e ni beekama. Haaluma kanaan muuxannoo qeerroo wallixa Oromiyaa kana irraa fudhachuun guutuu Oromiyaatti tarkaanfiin boonsaan basaastootaa fi ergamtoota diinaa irratti fudhachaa jirtu kun cimee itti fufuu qaba.
tarkaanfiin kutannoo fi murannoo dhugaatiin jala qabamte tun gootowwan qeerroo kee kan guutuu oromiyaa keessa jiran mara biratti baratame bifa qindaa'een itti fufnaan gumaa gootowwan ilmaan keetii kan durirraa hanga har'aatti harka diinaatiin wareegamanii baafachuu akka dandeessu hubadhu itti xiyyeeffachuun diinaa fi ergamtoota isaaniis laboobi. Empire afaan qawweetiin ijaarame kana afaan qawweetiin caccabsite oromiyaa walaba baafte sirna gadaa kee kan kaleessaatti ijaarratte haareetti biyyateetiin bulchuuf daran cimtee qabsaa'uun dirqama. Kanaaf yaa uummata oromoo xiqqaa guddaa dhiiraaf dhalaa osoo hin jenne irree gamtaatiin akkuma kaleessaa daran qabsoo finiinsi. Afaan qawweetiin si ukkaamse afaan qawwee qofaan akka diigamu hubadhu oromiyaa wala boonfattu malee shiraa fi roorroon bara baraan sirratti gaggeeffamu kun akka hin goolabamne sirritti hubadhu. Biyya teetan diinni guutumatti fi yaamee ati irratti agabaa jirtu tana harka koloneeffataa jalaa baaftee walabummaa guutuu gonfachiisuuf birmadummaa isiitis mirkaneessuuf bilisummaa ilmaan keetiis dhugoomsuuf walii gali hidhadhu walii dachiisi lolii wal lolchiisi qabsoo wareegamni qaaliin itti kafalamuun abjuu kee ganamaa dhugoonfadhu kan jiru dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kanarraati. Oromoonni bilisoom oromiyaan ni walaba. Raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa. Dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo turtiin faana qabaataa jirtanitti akka gammaddan abdii guddaa qabna. Qophii keenyaarraaf qindeeffannee dhufnes asuma irratti golabameera. Hanga qophii keenya itti aanuun walitti deebinutti uumaan nama borii nu tolchinna jechuun kan nagaa isin biratti dhiifattu qophiilee keenyaarraa faana isin keessummeessuun kan isin faana turte an Falmattuu Lammiiti. Nagaatti.